Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoo ameen dhiifamaa fi tolummaa isaanuuf baay'isee waaqayyo abbaan keenyaa akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaaf dhiifama isaatti eegee tiksee hanga isaatti kanaatti kan nu ga'e maqaan isaa qulqulluun guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maatiiwwan waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamii bakka adda addaa taa'uudhaan sagalee kana kan dhaggeeffattan hundumti keessan maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa iyyesuus kiristoosiin nagaan isin gaafadha. Akka akkasaatii bakka jirtanitti akkam bultanii akkam ooltanii akkam galgaleessanii ameen. Galateeffamuun amala uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa iyyesuus kiristoos kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqullootaa ergamoota isaatiin afaan qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenyaadhaan kan galateeffamu nu birattis guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu gooftaa keenyaa haadha dhuma keenyaa giiftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamii akkasumas qulqulloota ergamoota waaqayyoo qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenya hunduma isaaniidhaaf akka kennaa kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaan maatiiwwan waaqayyoo barumsa keenyaa jireenyaa fi hojii gaarii kiristaanummaa kan jedhuun boqonnaa shaneffaa daandiiwwan jireenyaa gaarii kiristaanummaa kan jedhuunidha barumsa keenya barachaa kan jirru. Akkuma yaadattan egaa boqonnaa kanaan kutaa 12ffaa guyyaa darbe kan baranneen jireenya gaa'elummaa keessatti kiristaanonni maal fokkaachuu qabu? Haati manaaf abbaan manaa ga'een isaanii maalidha? Jaalli isaanii maal fokkaachuu qabu? Xiqqeenyaan kaasneerra guyyaa har'aas isumatti ufuutiidha barumsa keenya kan barannu. Barumsa keenya guyyaa har'aatiin kan kaasnu jireenya hafuurummaa fi sirna walqunnamtii saalaa jireenya gaa'elummaa keessatti kan jedhuun kan barannudha kan ta'u jechuudha. Waaqayyo abbaan keenya sagalee isaa icciitii isaa nu barsiisuun fedhaa fayyama isaa nuuf haa ta'u. Kan jalqabaa egaa kan barannu jireenya hafuurummaa gaa'ela keessatti kan jedhu kan ta'udha. Egaan jireenyi hafuurummaa kiristaana tokko yerootiin isaa ta'u bakkaan isaa ta'u akkasumas sadarkaa jireenyaa irratti kan hundaa'u miti. Yoo kanachumaan jechuudha kiristaani tokko yoo mutaanaan jireenya gaarii kiristaanummaa isaatiin jireenya hafuurummaa isaatiin yookiin jireenya hafuurummaa isheetiin guddachaa deemuu qabdi. Guddachaa deemuu qaba malee sadarkaa ga'e irraatii gara gaditti deebi'uun hin jiraatu jechuudha. Kanaafu jireenyi gaa'elaas akkuma barachaa turre jireenya qofummaa irraatii gara jireenya namoonni lama wajjin jiraachuutti ce'an waan ta'eedhaa fi kun jireenya kiristaanummaa keessatti keessumattuu hafuurummaa irratti miidhaa kan qabu osoo hin taane carraa baay'ee kan banudha. Keessumattuu namoonni jireenya kiristaanummaa isaanii sirriitti akka isaan jiraataniidhaaf carraan baay'ee yoo argamudha. Jireenya maatii jala turanii daandii kiristaanummaadhaan deddeebi'uudhaa fi wantoonni baay'ee mijachuus danda'u. Amma garuu kan mataa ofii mana mataa ofii uumanii wanta jiraataniif ijaaranii wanta jiraataniidhaaf asitti sirriitti barootti ciman waan ta'eef carraan kun carraa guddaadha jechuudha karaa kiristaanummaa gaafa laallu. Kanaafuu jarreen lamaan kiristaanonni lamaan gaa'elaa isaanii taasifatan jireenya isaanii kana keessatti jireenya kiristaanummaa hafuurummaa isaanii kana cimsuutu qabu jechuudha kana duraa caalaa. Keessumattuu qabxiiwwan muraasa kaasuudhaaf yoo barbaachise kadhannaan dura taasifamaa kan ture yeroo qofummaa ofii mana maatiitti haala barbaadan bakka kadhannaa taasifachuudhaan kadhachuun yoom jechuudhaa dide yeroo hammaa garuu mana mataa ofii waan ta'umaniidhaa fi bakka kadhannaa mijeeffachuu mana jiraatan keessaa mana tokko mana kadhannaa taasisuun ni danda'ama. Wajjirraan sa'aatii barbaadanitti kaa'anii wal cimsanii kadhachuun ni danda'ama waan ta'eedhaaf jireenyi kadhannaa yeroo kanatti yeroo itti cimuu qabudha. Kan duraa caalaa jechuudha sirriitti yeroo itti cimu cimuudhaaf illee haalonni yeroo itti mijatan waan ta'eef cimuu yeroo itti qabudha jechuudha. Akkasumas immoo qurbaana namni garoo qofaa isaa fudhatuudhaaf yeroo wajjirraan fudhatan jajjabina qaba. Yeroo hundumaa wajjirraan ta'uudhaan jireenya isaanii karoora yeroo baafatan yeroo kana yeroo hundumaa qurbaana fudhannaa fooniif gooftaa keenyaa fudhanna jechuudhaan karoora waanta baasaniif
yeroo sana osoo biraan dabarsin akka waliigaltee isaaniitti wajjirraan fudhachaa wanta deemaniif jireenya qurbaanaaf illee jiruun kun yeroo itti mijatu waan ta'eedhaaf kanas kan duraa caalaa itti fufsiisuun yeroo namarraatu eegamudha jechuudha. Tajaajila fuulaatiinis akkuma kanaa cimsuudha. Dura faarfachaa turan yoo ta'e, qaddasaa turan yoo ta'e, barsiisaa turan yoo ta'e akkuma sanaatiin yookiinis immoo sanaa olitti cimsuudhaan yeroo itti fufuu qabanidha jechuudha. Kennaawwan mana waaqayyoodhaaf kennaman akkasumas gatiiwwan waaqayyoo kanneen ta'an kurnoo kaffaluu darbees immoo dadhaboota gargaaruun keessumattuu kun sirrimatti beekama yeroo gaa'elaatti jechuudha haalonni sirriitti yeroo itti mijatanidha. Mana maatii yeroo turan rakkisuu danda'a dadhabaa gargaaruudhaaf yeroo haalli mijachuusuu danda'a. Amma garuu mana mataa ofii ijaaranii wanta jiraataniif isaan kana hundumaa sirriitti raawwachuu dhiisuudhaaf sababni tokko hin jiru jechuudha. Kanaafuu gaa'ela keessatti kana yerootti cimsanii raawwatan waan ta'eef jireenya kanaanis sirriitti cimuun barbaachisaadha. Kiristoos kan jiru dadhabaa biradha. Dadhabaa bira darbuudhaan jedha qulqulluun Yohaannis Afaawwarqee. Dadhaboota bira darbuudhaan mana qulqullummaa Meqdasii seentee kiristoosiin argachuu hin dandeessu. Kiristoos kan jiru isaan bira dhachuudhaan dubbata. Kanaafuu isaan kana dhuguma kiristoos bakkatti argamu dadhaboota kana gargaaruun yeroo kanatti kan cimee raawwatamuudhaaf haalli kan mijatu waan ta'eef kiristaanonni jireenya isaanii jalqaban kana sirriitti raawwachuudhaan yeroo hundumaa osoo addan kutiin raawwachuutu irraa eegamaa jechuudha. Kan xumuraa immoo jireenya isaaniidhaan, deemsa isaaniidhaan, hojii isaaniitiin naannoo isaaniidhaaf fakkeenya gaarii ta'uu qabutu kunis irraatu eegamaa jechuudha. Yeroo kamuu taanaan namoonni wanta gaariidhaan fakkeenya akka isaan taasifatan abaluudhaaf abaluu jechuudhaan yeroo hundumaa beekaa jireenya isaanii keessatti fakkeenya ta'uu ni danda'u jechuudha. Kanaafuu kanas osoo hin irraanfatiin yoomuu taanaan namaaf daandii badisaa ta'uurraati of eeggachuun baay'eetti barbaachisaadha jechuudha. Fakkeenya gaarii ta'utu namarraatu eegamaa jechuudha. Kanaafuu jireenya kiristaanummaa keessatti isaan kana raawwachuun yeroo kamuu taanaan kiristaana tokkorraati kan eegamu waan ta'eedhaaf jireenya kiristaanummaa keessatti immoo isaan kun hundumtuu irra caalaatiin bal'inaan yerootti raawwatamuun irra jiraatudha jechuudha. Isaan kana akka fakkeenyaatti kaasne walumaa galatti jireenya kiristaanummaa keessatti kanneen barbaachisan hundumtu yeroo kanatti ciminaan itti kan fufamu yeroo hundumaa qabsuu rabbootii dubbisuu, ta'amni raajiiwwan adda addaa dubbisuu, sa'aatii kadhannaa ofii karoora ofii baafachuudhaan mana keessa kaawwachuudhaan yeroo hundumaa waaqayyo wajjirraan ta'uudhaan yeroo hundumaa haala kanaatiin kan ta'u yoo ta'e isa dhugaadha. Ijoolleen kennamaniif illee waaqayyoodhaan kan kabajan yeroo hundumaa afurii diyaabiloos kan isaan irra hin bulle guddataniis immoo biyya isaaniidhaaf wanta gaarii kan ta'an waan ta'aniif ijoolleetti kennaman illee gaarii akka ta'aniidhaaf jireenya kadhannaa hojiin gaarii kiristaanummaan sirriitti kan barbaachisanidha jechuudha. Kanaafuu kiristaanummaadhaan jireenya hafuurummaadhaan gara dudduubaatti deebi'uun sirrii miti. Namoonni baay'een garuu yeroo hundumaa kana ta'aniitu argamu. Gaa'ela keessa gaafa seenan gara dudduubaatti deebi'u jechuudha. Garuu kana taasisuudhaaf sababni tokko iyyuu hin jiru. Yeroo sanatti kan yerootti ciman sana caalaa yerootti dabalamee haalonni mijachuudhaan jireenya kiristaanummaadhaan cimanidha malee yerootti dudduuba deebi'an miti. Kanaafuu kiristaanonni kana beekuu qabnaa jechuudha. Kan itti aanu kan ilaallu sirna walqunnamtii saalaadha. Gaa'ela keessatti walqunnamtii saalaa haala kamiitiin gaggeeffamuu qabaa akan jedhudha barumsa kanaan kan barannu. Maan jechuudha walqunnamtii saalaa jechuun namoonni yeroo baay'ee akka barbaadan fayyadamu ejja jedhu walqunnamtii saalaa jedhu jechoonni kun tokko miti. Walqunnamtii saalaa jechuun maal jechuudha? Walqunnamtii qulqullaa abbaan manaaf haati manaa taasisan sireensaa qulqulluu kan ta'e waaqayyoon kan gammachisu isa kanadha walqunnamtii saalaa kan jedhu qulqullaa kan ta'e jechaadha malee kan biraa miti. Kanaaf namoonni callisanii kan fayyadamu osoo hin taane karaa keenya haala kanaatiin kan eegnudha jechuudha. Ejji wanta biraadha. Inni kun garuu qulqullaa kan ta'e seera waaqayyoodhaan waaqayyo gidduutti kan argamuu fi fakkeenya gurguddaa kan qabu keessumattuu jaalala kiristoosii fi jaalala mana kiristaanaa kan bakka bu'u jechuudha. Kiristoos kan itti akka inni mana kiristaanaa jaallate dhiiga isaan madhangalaasutti kan inni jaallate sana kan ittiin mul'atu waan ta'eedhaaf kun qulqullaa'aadha. Walqunnamtiin kun dhuguma qaamonni tokko ta'an kun qaamonni lamaan dhuguma tokko ta'uu isaanii yerootti beekamuu fi
kan agarsiisu dhaleeti kun dhuguma qaamonni kun lamaan tokko ta'uu isaanii ni mul'isaa jechuudha. Kanaafu kun haala kanaatiin ibsamuu danda'a. Faayidaawwan baay'ee qaba. Fakkeenyaaf fedha foonii ofii dandamachuudhaaf ni gargaara. Sanyii ofii bakka buusuudhaaf ni danda'a. Miira ofii tasgabbeessuudhaaf ni gargaara. Kun karaa foonummaa kan ilaalludha malee karaa foonummaa fakkeenyota baay'ee kan qaqqabudha. Walumaa galatti garuu waaqayyoo maal taasiseera jarreen kun lamaan aadaa keessumattuu saalifaallaan jechuudha. Akka isaan wal barbaadaniidhaaf miira gidduu isaanii kaa'eera. Osoo miirri kun hin jiraanne rakkoo guddaatu uumama ture. Jaalalli saalifaallaa gidduullee jiraachuu dhibuu danda'a ture. Darbee qaamonni lamaan gaa'elaafillee akka isaan wal hin barbaanneef sababa ta'uu danda'a ture. Garuu kana maal taasisa waaqayyo dursee dhalli namaa gaa'ela kan jibbineedhaaf. Kabajamaa kan ta'e kana fakkeenya kan qabu kana akkasumas dhala bakka sanyii bakka buusaa kan deemu kana dhalli namaa kan jibbineef miira gidduu namaa kaayiraa jechuudha. Miirri kun immoo calliseetuma kan jiru miti sa'oota waaqayyo wal barbaadumsi yookiin miirri kun akkuma bineeldotaa yeroo miirri isaanitti ka'u hundumaatti kan raawwatamu qofa osoo hin taane seeraaf sirna mataa isaa danda'e kan qabudha. Dhuguma walqunnamtiin kan bineeldota isaaniidhaaf kan namni taasisu adda addummaa guddaa qaba. Bineeldonni egaa akkuma beeknu hundi keenyayyuu yeroo murtaa'eefidha. Waggaa keessatti yeroo murtaa'etti miirri isaaniitti dhufa. Kana booda yeroo kana isheen qaamni saalaa dhalaa mallattoo ta'ee agarsiisti. Inni kormaa ni beeka. Haala kanaa walqunnamtiidha taasisu jechuudha. Kana booda miirri isaanii hin jiru. Yeroo murtaa'eef qofa jiraate yeroo kaan hin badaa akkamitti jiraatu jechuudha. Kan namaa garuu miirri namaa jechuudha. Miirri wal barbaaduu namaa waggaa guutuu yoomuu taanaan sirriimatti jiraa jechuudha. Kanaafuu jiraachuun isaa immoo callisaniituma akka bineeldotaa akka raawwatamuudhaaf hin taane kun fakkeenya biraa kan qabudha. Kanaafuu kun sirna mataasaa kan danda'een kan manni kiristaanaa geggeessituun waaqayyo kan kaa'een ta'uu qaba jechuudha. Kan hin ta'u taanaan garuu rakkoo guddaa qaba. Fakkeenyaaf haa fudhannuuti. Poolisiin tokko yeroo jeequmsi magaalaa lamaan biyya lamaan gidduutti ka'etti bakka lolaatti ka'ee warreen faallaa isaa namoota 10 osoo ajjeeseetu poolisiin kun maal ta'a ni badhaafama. Maaliif yeroon isaa kan barbaachisu waan ta'eedhaaf jechuudha. Garuu yeroo nagaa gadi ba'uudhaan nama 1 osoo ajjeese poolisiin kun maal ta'a itti qabamuudhaan itti murtaa'a jechuudha. Lubbuu namichaa ittiin gaafatamaa jechuudha. Kunis akkuma kanaati namoonni. Yeroo barbaachisutti yeroo sirni isaa eeyyamutti walqunnamtii saala taasisuun waaqayyo kan itti gammaduu fi faayidaa kan qabudha. Garuu yeroo itti eeyyamnetti kan taasifamu taanaan yeroo isaa kan daangessu yoo ta'e garuu maal jedhama waaqayyo kan itti murteessuuf ejja jedhamuudhaan kan beekamudha. Kanaafidha qulqulluun Phaawulos maal jedheedha gaa'elli kabajadha ciisichi isaas maalidha qulqullaadha ejjitoonni garuu waaqayyo isaan itti murteessachuudhaan kaasa Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 4 yoo dubbisne jechuudha. Gaa'elli jechuun sirriitti kan taasifamee fi ciisichaa qulqullaachuun walqunnamtiin saalaa karaa sana taasifamu qulqullaa'aadha. Ejjitoonni kanneen jedhaman immoo sirnaan dhala kanneen kana raawwatan waaqayyo isaaniitti immoo ni murteessaadha. Kanaafuu gochi tokko yeroo sirriitti raawwatamee fi yeroo sirriitti raawwatamnetti hundaa'uudhaan adabbiidhaaf gaarummaa ni qabaataachuudha. Kanaaf kan jalqabaa akkuma barachaa turre walqunnamtiin saalaa gaariidhoo taasifamu ejja jedhama. Lammaffaa irratti immoo walqunnamtiin saalaa gaa'ela keessatti yeroo isaa malee kan raawwatamus ejja jedhama. Kanaaf waaqayyo kana walitti qabuudhaan ejjitoota jedhame kan ka'an kanatti ni murteessaachuudha. Kanaa ala kan jiru garuu sirnaan kan raawwatamu immoo maal jedhama walqunnamtii saalaa fi ciisichaa qulqullaa'aa kan ta'e gaa'ela kabajaa jedhamuudhaan beekama. Kanaafuu gaa'ela kana keessatti kiristaanonni keessumattuu gaa'ela keessa kanneen jiran kiristoos kan itti gammadu waaqayyo kan inni isa gammachiisu daandii isaadhaan kan raawwatamu akkasumas sirni mana kiristaanaa kan eeyyamtu kana yeroo kam sirna kana raawwachuu akka danda'uudhaaf hin dandeenye barumsa kanaan kan barannudha. Maaliif keessumattuu asitti kan barannu maalidha? Yeroo itti walqunnamtiin saalaa taasifamu osoo hin taane yeroo itti hin taasifamne baranna nuti. Yeroowwan ittiin taasifamne yoo beeknedha yeroowwan kanatti raawwachuu hin danda'amu kan jedhu qabxiiwwan jiran keenya
የሰራ ከነፈ ገሩ የሮወን ትራወተሙ ደንዳን አባንሳ የሮሰነ ትራወቹ ልሱ ደንዳ እኒ አከዱን ፋላ ሰርኒ መልክስታና ከንከ ሱማሊዳ የሮወን ሰርኒ መልክስታና ከኛላ በከመን የሮወን ከነከነቲ ወልቁንምቲ ሳላ ሂንደንዳ ሙላ ደበለታን ሙማቲ ወን ኦፍ መሳኒ አባ መና ፋቲማና ወሊ ማርያቹላን አባ ጋቢሳኒ ማርሰኒ ቀኖና ፍረቹ ደንደው ጋቢ ገሩ ደንደው የሮወን ሰናስ ኢሳነ ከበርባደንቲ ጅሬኛ ሳኒ ገገሱ ደንደውቹ ዳራውቹ ደንደው ዲሱ ደንደው እኒ ካን አባሳት ገሩ ማን ክርስቲያና ኬኛ ሰራ አፍረ ቁልቁሉ ዳን አቦን ኬኛ ካንኖፍ ካን ክታበ ቁልቁሉ ሁዴ ካን ታስፈቴ የሮወን ከነከነቲ ቃሙን ለማን ቃመቶ ከንታ ነባ መናዳ ፋቲመና ወልቁነሙ እንደንዳኒ ጀደሜ ካንኖፍ ታይሰና ኢሳበረና ጀቹዳ ካናፉ በሩስኬ ካንታኑ የሮ ከመቲ ወልቁነም ተሳናራ ወቹን ሂንደንዳሙ ጋኤለከሰቲ አባ መናላ ፋቲማና ስሬቶ ኮረጭ ኢሱ የሮ ከመንደንዳን ካንጀዱ ስርነ መልክስታና ኬኛ ቡረከን ታስፋነ በሩሳ ኬኛ ካንታኑ ካንተው ሐራኔ ገሉ ሰዓትን ኬኛ ጋየራ ዋንቴላፍ ኩታታኑ ያ በሩሳ ካነቀበነ ካንዱፍኑ ሐራፊ አስማረቲ ንዋገው አባ ሰገልቻ ከንቴ ዋቀዮባ ኬኛፍ ገለኒፊ ኡልፍኔ ጉዳን ሳፋተው ኑትስ ካንናገኘ ነመቲን ጅራቱ ዳልቱ ሞቱን ማሳ ከንተው ንዋታይሱ ኩታታኑን ሀንገዴብኑት ነጋ ዋቀዮቲን ቱርቲጋሪ ገለኒ ዋቀዮፍ